Gittillacho Oromia. Audi mata sammachu lena sim mastahaji. Maka gara berasi kenun dandam. Maka angkul dachanu kanu makenya. Warri siyasa dan jiratanis. Warri gurrat dan jiratanis dagaa Ethiopis jechun Ethiopia da. Ethiopia kan jadi memang kushi monoi. Balbala atu jira, balbala fama jira. Balbala kuni panamu hintandau, mali nijo, gargaramu hintandau. Balbala ni tokofan, abaye, Gibsi di Sudan, nuratu wal rajuru. Kalisadu ratu wal raja rakatani miti. Nuwari rakata rakina kezate akka habnuf. Duwati ishe Quran baatte deemtu Quran lafa kan keenyeef. Isheen bishaan dugdatti baatu bishaan dugdaa lafa geessee boombaa keessaa kan buufanneef. Guddina Itoophiyaa kan jaallatu hin jiru. Har'ammoo saba Oromoo keessan naan jiraadha yoo Ethiopia waa reedu kana zitimu barbada. Ethiopia kan jedhu kuni Kush kan jedhudha. Kush Ethiopis Ethiopiaadha. Yoo sinii galuudha baate dhimmusaadha. እኛ የኩሽ ልጆች ነን። ኩሽ ኢትዮጵስን ወለደ። ኢትዮጵስ ደግሞ ኢትዮጵያን ወለደ። እኛ የኢትዮጵያ ልጆች ነን። እግዚአብሔር ከሰጠን ስም ዜሮን እንደሆነ አንችልም። ኩሽቲክ ስንባል ነበር፣ ኢትዮጵስ እንባላለን። ነው ነካችሁ አላማራችሁ ግዴላችሁ ኦሮሚያ አውዲማ ተሰማችሁ ሌላ ስም መስጠታችሁ Maka gara berasi kenun dandam. Maka angkul dachanu kanu makenya. Warri siyasa dan jiratanis. Warri gurrat dan jiratanis dagaa Ethiopis jechun Ethiopia da. Ethiopia kan jadi memang kushi monoi. Abanna. Ganan pusalen. በቀናተኞች ላይ ገና እንቆማለን። በማይወዱን በመንቁን ላይ ገና እንቆማለን። እግዚአብሔር ተናግሮኛል። tokkoffaan abbayyaa Gibsi fi Sudaanii Itoophiyaa finne malee jetti abbayya garuu sajaa qabaa kana mo'ateera. Hin dhangala'eetu nu hin eegin. Irra dhangala'uu irraa kan ka'e afaan isaanii gabboodhe. Amma immoo sadaffaa cufnusi afaan isaanii gabboodha. Abbayyumatu danda'a. Warra diinota keenya. Abbayyuma bishaanichatu immoo ee danda'a isinii jedhe. Hirriba keessa nama dammaqeetti waa'ee murrakkisaadha. Dammaquu hirriba keessaa ka'u sun barbaachisa. Ati kan raftu dammaqi warra doon keessaa ka'i Kiristoos si ibsaa jira. Kiristoos nu ibsuudhaaf ka'eera. Kaleessa sinitti meera barri garbummaa keenya dhumuun ishee dhiyaattee jedhe. Barri dukkanaa dhumuun ishee dhiyaattee jedhe. Dukkanni kun gara waggaa 150 nurra jirti. Amma iyyuu nu gadhiisi jirti nutti rarraate. Waaqayyo waa'ee abbayyaatiif nu dabarseera. Inni lammaffaa koronaadha. Koronaan barbaada nutti dhuftee jirti. Koronaan isirma deemte
fudhatu ta'e qilleensa utaalloodha ofirra dabarsina. Utaalloodhumaan kan dhuftaa jiru waan gara biraa miti. Qilleensa utaalloo kana ofirra dabarsina maqaa Yesuusiin. Koronaadha kan nu qabdee jirtu lammaffaan. Sadaffaan kan nuti tuffee jirru awwaannisa mooneera. Bakkeedhaan dhufanii asii dhaqanii arooppiidhaan nammusus goone xaaraa ishee finnee barahaatti galchineera. Isheenis fuuteetti. Inni arfaffaa siyaasa. Bokokkisaa lafa uu fudhateera. Itoophiyaa duwwayyuu fakkaatu Afrikaa waan fudhate fakkaata. Hima bokokki. Siyaasa bokokki. Maalan jedhe? Maalan jedhe? Maalan jedhee? Maalan jedhee? Innis immoo yeroo xinnoo ji'a 3 yookiin ji'a 4 keessatti gaggeera. Kana booda የኢትዮጵያ የከፍታ የኢትዮጵያ የከፍታ ላይ እንደርሳለን። ጀዳ የኢትዮጵያን በረከት እናያለን። የኢትዮጵያን ክብር እናያለን። የሀገራችንን ሰላም እናያለን። የሀገራችንን ረፍት እናያለን። የሀገራችንን ታላቅ ስራና በረከት እናያለን። ከዚያ በኋላ በመንፈስ ቅዱስ የተሞሉና የእግዚአብሔር ጸጋ ያላቸው ይወርሳሉ። ለኢትዮጵያ መንፈሳዊ መሪ ይመጣል። ኢትዮጵያውያን በመንፈሳዊ ሕይወታቸው ለዓለም እንደ መድኃኒት የሚቆጠሩበት ዘመን ይመጣል። ijoolleen Itoophiyaa akka qorichaatti barri isheen lakkaa'amtu hin dhufaaye. Dhufeera jennu balbala gaheera maal ta'a? Dhufeera jennu balbala gaheera jedhame maaloo jedha dhufeera hin dhufa. Waaqayyo kana qopheesseera. Siyaasi balbala dhuftee jirti. Shanaffaan kufaatii ikoonomiiti. Qabeenyaa kufaatii qabeenyaa. Qullubbiin birrii 3 birrii 25. Xaafiin birrii 200 birrii 5,000. Paastaallee paastaatu birrii 15 bitannu birrii 150 ta'e. Abidda ta'ee qubeeqa. Guddee eessa dhadha? Abidda taatee qabeenya keenya guddee eessa dhadha? Ikoonoomii hinuma jigda, hinuma simoona. Tiraaktarii meeqatii gabareedhaaf hirame miidhana waggaa kana? Namni beeku meeqa? Eewu namni beeku. Tiraaktarii meeqatii hirame? Tiraaktarii qotiisaa. Warra qottuudhaaf hiramanee. Tiraaktarii jechuun iddoo sangaadhaa warra qotan jechuudha. Gabaree walitti taasisanii, gabaree 4 walitti taasisanii gidduudhaan lafa kan hunduma isaanii walitti fidanii qotuudhaaf akka ittiin qophaa'anii. Boombaa isheen bishaanii laga keessaa ol baaftu immoo akka 5,000 dhufe. Isheen immoo jal'isii irratti hojjetti. Tokkoduu bishee waan jalqabne. Guddinni waan jalqabne. Maaloo dhaggeeffatanii jiran. Jala bultiin jira. Ikoonoomii kana keessa jala bultiin jira. Isa warri poolitikaadhaa hammana ol guddate jedhanii haasa'an. Inni sobaaf siyaasa miti nan dubbadhu amma the truth of the gospel
makiinaan ol dhubaaf jallisii dhugooti dhufteetti tiraakteriin dhufeera itti dabalamaa karaan baneeraa qaraqamaa akkatti fidamu godhameera. Sadaffaa nuyi albuudaa qabna. Shawaa Kaabaatii, Walloo Kaabaatii, Affaarii, Gujiidhaa, Booranaa, Baalee, ayinatii 18 albuudaa ayinatii 18 qabna. Albuudaa beektaa? Albuudaa beektaa? Beektaa koo keessaa natti? Natti? Warqee. Kan warqee caaluyyuu almaazii jiraachuu dhabu jedhanii tuutu asaasu. Maal jettan? Maal jettanii? Hin asaasu. Waaqayyo lafatti waan dinqii godhara. Tigraay, Sidaamoo, Wallagga, albuudaa ayinatii 20 ol baataniiru. Amma ijoolleen Wallaggaa makiinaa duwwataa jirti ijoolleen laqabdi. Kanaan dura albuudaan jalqabne kasala dingaay kasala. Kasala dhagaa jalqabdee inni guuramee dhufuu jalqabee biyya ormaatti hojjumuu jalqabee guddinni jalqabaa jirti. Isin warri duukamis ka'aa. Tulluu kana keessa waanti dhokatee jira. Yookiin naqaasoqaa yookiin warra albuudaa beekutti himaa. Laga keenya waan baay'ee argama. Sababii kanaafi Abbaay, Koronaa, hawaannisa, siyaasa, kufaatii ikonoomii kun shanan barbara keenya dhufe jira. Maaltu bana gaa? Kana shanan maaltu bana? Akka jedhe Waaqayyo shanan sheerra dhaabadhaa jedhe. Shanan sheerra dhaabadhaa jedhe. Rakkina kana shanan irra dhaabadhaa jedhe Waaqayyo. Maal jedhe? Maal jedhe? Rakkina kana shanan irra dhaabadhaa jedhe. Me jedha? Guddisii jedhame? Jedhame? Eega akka jedhee booda waan guddaa tokkommoo dubbatu. Meeyaa abbaan dubbiftu Isaayyaas 60 dubbisu. Itoophiyaadhaaf kan qophaa'ee jiru kana. Inni kee dhufeera. Ulfinni Waaqayyoos siif ba'eera. Kanaafis ka'ii ibsi. Ameen. Kunoo dukkanni lafatti hin uffisa. Dukkanni limitiinis saba lafarraa hin dhoksa. Siif garuu ifni Waaqayyoo hin ba'a. Ameen. Ulfinni isaas sirratti hin argama. Ameen. Sabni lafarraa gara ifa kee, mootonnis gara biiftuu isa siif ba'uu hin dhufu. Ameen. Ol jedhi asiif achi ilaali. Hundumti isaanii walitti qabamanii gara kee hin dhufu. Ameen. Ilmaan kee fagoodhaa hin dhufu. Ameen. Intaloonni kees kaasutti baatanii gara kee hin dhufu. Ameen. Ati kana yommuu argitu fuulli kee hin ifa. Onneen kees gammachuurraan kan ka'e hin dhaata. Ameen. Qabeenyaan kee galaana keessa jiru hundinuu kan kee hin ta'a. Ameen. Badhaadhummaan saba lafa irraa siif hin fidu. Gaalonniif cocolleen danuun biyya Miidiyaanii fi biyya Efraatis dhufanii biyya kee keessa hin guutu. Namoonni biyya Sheebaatii dhufanii hundinuu warqeedhaa fi ixaana fe'anii hin fidu. Ameen. Ameen. Kate. Fe'anii hin fidu. Galata Waaqayyoos hin himu. Karaa bishaayee Kedir hundumaa siif walitti hin qabu.
isaanii isaan wajjin hin fidu. Ifidu warqee isaanii meetii isaanii wajjin markabaan fidanii dhufu. Kanas maqaa Waaqayyo Gooftaa isa qulqulluu kan Israa'el isa ulfina siif kennuuf jedhee hin godhu. Jedhanii hin godhu. Waaqayyo yaa Yerusaalem warri ormaa kellaa mandara keetii hin ijaaru. Warri ormaa kellaa mandara keetii maal godhu? Hin ijaaru. Maal godhu? Hin ijaaru. Mootonni isaanii siif hin hojjetu. Mootonni isaanii dhufanii siif hojjetu. Ani aareen si rukutee ture amma garuu siif oo'een siif marara. Sabni lafa irraa badhaadhummaa isaanii gara kee akka fidan mootonni isaaniis tarreedhaan akka ol galaniif karroonni kee yeroo hundumaa banamanii ta'uu halkanii fi guyyaa hin cufaman. Banamanii taa'uu halkanii fi guyyaa hin cufaman. Sabni yookiis mootonni siif hin hojjetu. Sabni yookiis mootonni siif hin hojjenne raawwatee hin balaaleffaman. Hin balleeffaman. Sabni yookiis mootummaan siif hin hojjenne hin balleeffama. Nageessaayi. Yommus si Yerusaalem deebisee ijaaruuf mana qulqullummaa koo ittiin miidhagsuuf mandara koos ulfina qabeettii gochuuf birbirsa muka yeroo hundumaa billaa isaa lalisuu fi qaraaroo caakkaa Libaanos keessa hin fida. Hin fidu. Muka hojjechuudhaaf hin fidu. Waddanna gara biyya keetii. Ilmaan warri si cunqursaa turanis amma gugguufanii gara kee hin dhufu. Ilmaan warri si cunqursaa turanis amma gugguufanii gara kee hin dhufu. Maal jettee? Maal jettee? Warri dura si tuffatan hundinuu amma miilla kee jalatti hin kufu. Warri dura si tuffatan hundinuu amma miilla kee jalatti kufanii. Isaan ati mandara Waaqayyooti. Xiyoon mandara Waaqayyoo isa qulqulluu kan Israa'el jedhanii siif hin moggaasu. Isaan dura namni si irraa gore si jibbees tures. Kanaan dura namni si irraa gore si jibbee tures. Namni tokko illee si keessa hin darbine. Amma immoo ani bara baraan surraa qabeettii sin godha. Dur namni si keessa hin darbu. Namni si jibbee ture. Ani ammallee jedha Waaqayyo bara baraan surra qabeettii si godha. Dhaloota hundumaafis iddoo gammachuu hin taata. Dhaloota hundumaafis Iddoo gammachuu hin taata. Beekilaa jedhana dhaloota hundumaafis maal ta'anii maal jettan? Dhalootaafis eenyu? Itoophiyaan. Ati aannan saba warra kaanii hin dhugda. Aannan saba warra kaanii hin dhugda. Qabeenya moototaa Maal jettanii jira? qabeenya moototaas hin nyaatta. Qabeenya moototaas hin nyaatta. Yommus ani Waaqayyo inni aangoo qabeessa kan Yaaqoob isa si fayyisuu fi isa si furu akkan ta'e hin beektaa. Ameen. Ani qodaa sibiila boorrejjii Qooda sibiila boorrejjii. warqee qooda sibiila meetii qooda muka sibiila boorrejjii qooda dhagaa sibiila fidan nagaa eegduu kee Sibiila nan fidaa. qajeelummaas gaggeessituu kee akka Nagaan eegduu kee. qajeelummaa gaggeessituu kee Qajeelummaan geggeessituu kee. nan godhaa. Jedha.
yeroo isaatti kana hundumaa dafee nan raawwadha jedhee. Jedhe Waaqayyo. Tsiyoon isa jedhu Itoophiyaa jedhaati dubbifadhaa. Sagaleen kun gootummaa Itoophiyaatiif kan kennamedha. Ani sagalee kana biyya keessa facaasee Feesbuukii kootiinis biyya keessa facaasee namoota biyyaa kadhannaadhaaf na gaafatan hundumaattis kana himeera. Ati immoo akka yaadutti har'a dhageessanitti fakkaata. Isin immoo warri katamaa kanaa sirba jaallattu. Sirbaaf fiigicha jaallattu yeroon arganne. Amma yeroon isin qaqqabaa jira. Yeroo gaariin dhufaa jira. Atuusi afaan qullaa akaa illee argati waa eeddanii daabboo cuffachuun dhiyaateera. Galgalli kee bariitti hin geddarama. Dukkanni kee ifatti hin geddarama. Barri kuni bara dukkanaa fi bara ce'umsaati isiniin jedheera. Dukkanni ishee immoo dukkana ishee limixiidhaa isiniin jedheera. Dukkanni limixiin kun immoo yeroo dhiyoo booda hin kaati jedheera. Guyyaa gaarii argannaa jedheera. Guyyaa gaarii kun immoo guyyaa ce'umsaatii jedheera. Guyyaa ce'umsaa kana booda immoo Itoophiyaa